Tan ammoo karaarra si kaa'e taanaan ka ba'aan ittiin ulfaanne irra waan ulfaate hunda firraa kaa'i fawaayida Ibnul Qayyimi qabu. Akkana hogguu ta'u du'aayii kadhatuu dura qalbii teetirraa akka du'aayiin qeebalamtu waa sadii irra dalaguu qabu. Soomana kana keessa tafiitii haajaa isaatii ifi fardii godhee tolee akkasitti eeggatuu qaba. Hoggaa dura seenu attawbatu ilallah gara rabbii deebi'uu tawbaa gara rabbii deebi'uu kana khutbaa jum'aa dabree irratti himeetiin jira. Keessaa gizee rabbi kadhattu gizee hunda bakka sadi ni barbaadda dhugumatti ati tawbaa dhugaa tawbatteehi yaa rabbi An gara kee tawbaa ataytu ilayka taa'iban gama kee dhufe gizee jettu san al-ikhlaas as-sidqu ta'miimu tawba waa sadi kamaa qaalahu ibnul qayyim rahimahullah tawbaa qulqullii jechuun waa sadeen kana irra quba qabaatuu ja'a eenyuuf jecha tawbatte yaa rabbi imtisaalan li amrika qaaluma kee godhuu qofaafiin Ee, ajajuma Rabbii qofaaf moo? Akkuma Rabbiin sirraa jaalatuuf moo? Akkanumaaf jecha illaa waan si towbachiisee saniini ikhlaasa jeniin. Maal barbaada towbatte siit if gaafataa bara. Maanaan haasawa kanaa akka qalbii tee keessa gabbu'ee sirraa fudhatu kaniin jum'aa dabree hime himuus maal taata ati siitu soomana kana bifa akkasiitiin fuula Rabbii dhaabbata jeeti. Siitu bifa akkasiitiin Rabbuma kee kanaa'u abdata jeeti. Towbadhe siiju maaliif jecha towbatte ifiin jechaa lakki akkuma Rabbiin narraa jaalatuufiin towbadhe. Haquma Rabbiitii jecha imtisaalan li amrillaa qaalii Rabbii godhuufiin towbadhaa jechuu kun ikhlaasa jenii. Ka lammaffaadha waan towbaa qulqulleessurraa Diliin ati irraa towbatte maal faadha leeccallooytee dhiifte takka taniin dhiise hin qabu. Hundi narraa nafa. Ta qalbiirra naa dhuftee fi tanaan dhufinis yaa rabbii kiyya takka sirraa achi hin kaadhu. Diliin ati jaalala isiitii jecha irraa if qabuu hin danda'u jettee ati itti qalbii tee keessa mataa marte hin jirtumma. Amma rabbii keetii sirra gaadhaa sii fi haasawa kee iddutti. Mee yaadadhaa. Teessumti bilaash hin jirtu ibaadaadha eegaan jee ture. Hogguu towbattu san laal nama dhiiraa hogguu towbattu san waan irraa dhiifte takkaa waan si ulfaate bakka san fa'aa waa if danda'uu nu banne ta jette hin qabdu wanti sun sirratti haftee qabadhu. Ta ati jala mararamte san bakka san barbaadda. Wanni ati niin towbadha gizee jettu san irraa xiqqoo bakka san faaniif shakkaa jettu maal fa'aa jira. Diliin takka akka nafne jechuu hiikkaan isaatii bara. Hundarraa towbattaa jechuu hiikkaan haasawaatii bara. Hundarraa towbatuu kee keessa laa rabbi si haa gattamsiisu. Isaa hulaa namaa banaa hulaa si haa banu. Harka laadhu harka si qaba rabbiin ni yadhu dubbiin akkanaa miti. Maal faadhaa ni barbaadda. Lakki yaa rabbi. Ushiduka ragaan si godha yaa rabbii dachii samii. Tokko kaniin irraa hambise hin qabu. Ta qalbiirra naa dhuftuu fi tanaan dhufnes. Ahaa hayyee bakka dhiqatuu deema qaama isaa kana hambisuu hin deemu inni. Ta'miimu tawba ta'miim ashumuulu tawba walitti qaba takka kaddan hambifne godhu. Ka duraa rabbiif jecha godha. Katti aanu waa takka kaddaan hambifne godha. Kana lamaan boodarra inni sadaffaa tawbaa ta'e keessatti ati murannoo teetiif hangam takka jabaadha. Kanuma beektu kana beekuu qofaami himuu qofaami firra dalayda je'eeti soomana. An akka kiyyatti Anuma irraa gati. Sumarraa dhugaadha. Simaa fi rabbii kee gidduutti atummaan dhugaa fitti hime tanumaatu dhugaan tawbattuu jaama laala abbaan. Dhageesse? Atummaan teetumaaf ifiin mari'atta. If dararuu sirraan fedhu rabbii. Sumaatu hogguu jettu san teetumaa if quba qabaata laala. Faxina na dhageesse? Ka milkiidhaaf soomana kana rabbiin qopheesse si haa godhu kitaatu. Teetumaa fi ifumaa. Sirraa dhugaa dhaahii atummaan si bira murannoon tee guutuudha amma. Laal amma fakkeenyaaf arra haajaan qaba asiiniin ol deemaan tuni yoo sirraa dhufte deemtamo yoo taates ni deemtaa yoo hin taanes ni hafta gimmaashawaadha jechuu ati. Duraanumaa'u ta idda dhabaa jettee taatu taatii ta'uu baattutti dhiiftii bakka birootiin dhaqa. Qoodamaadha. Miti. Wannummaan fedhe yaada keessan irraa sin hambisu dhugaan waan sanirra muratte. Yaa Rabbi tawbaan dhufee gizee jettu san ati jechuma akkana jiru kanaa fi si idduun dhugaadha. Sumaa fi jecha san idduu lubbuma teeti dhugaa himuu saniitu dhugaan tawbatuu jaama murannoo jeniin hangam takka jabaadhaa jecha kee keessatti ati sumaa fi lubbuu tee iddu baanaa bara. Saniin murannoo oow dhugaan tawbatuu jeniin waa sadeen kana ha qabuutu hee waa sadeen kana ha qabuutu rabbi naa fi siif haa kennu dhabuun qabdu abshir qarshii takka sin kafalchiisu jum'aa dabre kanumaan jeeban qarshii takka sin kafalchiisu teetumaa lubbuu tee tana rabbii keetiif kennuu dhabi teetumaa deebi'ii rabbi dhabi ammas bar waa lamaan kana Waanin eegaree kuu sitti hime kana keessatti yoo teetumaa atummaan rabbii keetitif leeccallooyte malee odoo bakka jirtu tanaan kaane waa sadeen kana raawwatuu dandeessaa bar yoo rabbi sii fedhe. Ajaa fi wasaka qalbii tee keessaa sikka ha'uutu marii si harkaa balleesse malee. Mee ba'aa maal si fuusisa yaa namana wallaahi hin sin jedhe. Mee maal maal rakkoon sirra dhuftu silaa ati akka yaada keetiin maali? Jechuun yaaboo lubbuu tana wahuma jiruu keessa jiraa kanaan isumaa'uu rabbi firraa irkifteeti. Dhugaadhaan gara rabbii keetii dhufta. Laallaa magantaa isiif hin dhufini. Yaa rabbii kiyya dhugattiin sirriirra hin jirre jii ifimi amma atummaan. Li'annahu wanni si laffaasisu huurkaa sirraan buusu. Bakka teessu kanaayi waa sadeen sitti himame kana bakka teessu kanaa waa sadeen sitti himame kana dalaguu dandeessaan siin jedhe. Agartee? Hawaa takka rabbii keetirraa nan dhufan. Silaa ni maalii ati rabbii keetirraa hafuu barbaadde. Ni maalii odoo inni si beeku silaa ati sanis fuuldura ganaa dogongoruu teessaa hata as duraatu mashaqqaan dhufuu teessu. Hajiruun tun mukarra si baafte. Kanaaf jecha ta fuulduraallee irrallee calloo iteeti. Waan rabbiin jibbumoo ta dabartee'uu si haa baasu. Hogguu nama qabee rabbii akka nama godhu gizee takka takka hogguu qalbiirra sii dhufe. Hogguu nama qabe akka ati itti quba qabdu san odoo quba qabduuti. Ta hafteef towbaan kun dhiiroo dhugumaa jettee mararamta hin ta'in akkas muramiituma rabbi qabda. Qooda rabbii dhabuu miti waan dur siin kennine sii kennaafin siin je'eehu. Waan sii kenne dhabdaa odoon taane waan dhabde arkatta je'eetin si yaamee bar duniyaa aakiratti. Laal aniin kun yoo rabbii kana akkatti itti if kenne mee qaama qalbiidhaan na bira jiraadha. Rabbii kana yoon akkatti itti if kenne waaniin hin qabneen harkadhaa je'eeti tanaa kenne na dhoorkuu dhiisi. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hiboo baga rabbii guddinaan wasafamaa tahee taheen si jedhe. Akka irraa himamu kana baga taheen si jedhe inni. Agartee haa kana sadeeniin tooba qalbii dhadhiqu jirta fixxe itti aansita ashukuru lillah. Hee godhii rabbii rabbi shakkaruu. Hogguu waan irratti rabbi shakkartu dhabde. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Wanni si bira jiraa hundi godhiirraa rabbuma biraa sii dhuftee qabadhu meeshaa abbaa sii ergee jira. Meeshaa sirraa qeebali. Hasii ergee san qalbii keessa quba qabaadhu. Kennaan tee na geessee jaaladhe yaa rabbi na katabiji. Laal yoo waan himtu walii wallaalte. Wanni yoo inni dhufe sirraa fuudhu hundi siif xiqqeenya ta'a yaada sii ta'a. Waan gatii qabaati. Fakkarii fattashii fakkarii haasawa tokko kaas dura dabree jira. Waan rabbi sii godhe kana gattaa'ii qoradhuu ni qabda. Yoo ani hin qabu jette si dhufeetuu si baasisiisaa. Guyyuma tokko lafaan si ga'a. Wahuma qabdu sirraa fuudha guyyuma tokko likkii sitti hima. Odoo if hin mari'anne imimmaan gatii hin qabne immoo boocha du. Boohuu balleessitee miti wayi si himsiisu jira isa san yaadadhu. Hawaa si himsiisu jiru san. Rabbiin hattiiman irrattis rabbii ka himu kana irrattis rabbi. Godhaa rabbii kee quba qabaadhuun si himu jira baran. Hundumaaf rabbii hundumarra dandeettii akkasii qabaan siin jee. Achi jalaa wanni ati beekuu feetu. Na dhageessami? Achi jalaa wanni ati beekuu feetu. Wanni yoo inni sirraa fuudhe, wanni yoo inni sirraa irrise, ilmaanii, alaa manaa, Fayyaa qaamaa qalbii kennaa zaahiraa baaxinaa ja'a kitaabni. Hee laal dambaarraa si godhuu dhabuun keessa si bareechuu ja'a. Hayyee hiimoo dambaarraa si godhuu dhabuun namuma xabiyaa jiruutu beekuun sin jedhe hiriyaan ta'e haasawa wayii sitti hiiti immoo. Hangummaan sun bareedina keessaa jedhan wayii dhageessite haasawa kana. Rabbii kanaa kanarraa turtee bare. Hee keessa si bareechuu jedhanii. Haya bira kuti. Qaama keetirraa zaahiraa fi baaxinarra ka jiru. Meeshaa takka buloona tokko yoo sirraa irrise nama haasoysiisaa beekadhu. Ilmaanii alaa manaa qabeenyaa jiruu tee fayyaa tee maqaa yaa obboleessoo ooyiruu oolteetuma mee sirraa hin gabaabsa karaa gabaabaa. Fayyumaa maali? Hulaa cufattee manuma goojjoo qabdu sana. Goojjuma qabdu tana cufattee cinaachi kee fayya qaba akkasi ciiftee. Uff alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha jiru. Hee? Saqanyuuruu yoo kaase suma haasofsiisa. Qoy boonni kun maali beeksisa haqa haasawa kasa. Hee? Iboo gaaf tokko asitti du'aa itti godhanii qanyuur nama mataa seene hin dhageenye. Aboo kin isinii jee. Rabbii kana mee inni waan guddoon ta'a. Siqee balle jaan akkanuma if keessatti hundi haasawa akkanumatti. Gufuu narraa qabuun anuma miila kiyya naa deemu. Arrabaa fi ilkee tiyya eeguu kana qooy ati katti dubbii rabbii laaffisuun kee kun maal si godhe inni? Maal si godhe? Ibiddi wal cinaa taa'u dadhoo kun jiraan gartuu jira. Hima guyyaa tokko tokko hayyama keetiin ala atummaan dhiiree hin tufsiifne odoo waa nyaattu. Meeshaa ati kheyrii teessu takka waldaa hojjetu. Quba qabdu ati qabadhu. Yaa boo waa hayyunaa eegaafi. Kitaabni kitaabni kijibu mee qorannoo saayinsii isin himu. Hee? Ilkeen tun kophaa isitti hin laalattu jaa dhagaadha. Hee? Ah, Kitaaba zaa katabe. Hee? Ilkeen tun mukaa dhufee nama dhawame. Mukaa dhufee itti dhawame jedhanii. Muka. Dhugaa muka jedhanii kan isaa sii galee. Sii fi muyni kaayoo walitti hin qabdan. Muyni kun yoo amma tuqame ni laalattaati. Wal quban qabdanii siin jee. Xarafaan oliin fuudheetuma gara oliitii yoo hawaa xiqqisho lilmeen waa si tuqan a'aa si jechisiisu. Isiin tun mukaa fi isiin wali mukaa fi isiin walitti dhaabbata jedha. Eeggadhu gaa wayiin sii himuu deema na hojii jiraadha. Eessaa fidee humna jarri kun lamaan akka waa daaku godhe hoo. Haya haa daaku. Duuba wanti tun qaraa qara isiidhaa muka ni garta. Ji'a takka takka ilkee namarraa hoggaa ijoollee irraa cabsitu na garta gara gadiitiin qaraa barbaaddi. Qarri kun dhaqee kanuma qaama kee madaa kanaan wal qabateetuma idduu tana waan kaa'e abbaan fedhe haduu dodachirra jiru siin himuu hoo. Maaliin sitti himamee garee kun? Yaa mashakkaa akkasii takkaa dhageessee si jedhe. Dhageessee siboo rabbii kana sumaatu quba hin qabne malee inni si dalagu jira. Ati siitu isa shillaa godhe malee inni si dalagu jiraa siin jedhe. Kana barbaaddee dhabdee amma meeqam si godhaa? Hee? Hoggaanii fi waan kana dhukkubsu dachiisuu fedhe moo? Halkan kana laal bara idakkatti hin bulee jee bara. Barni qama eemi beeka dhugaa nama saniin hin jettu gaadha. Hee? Laal laal afaan kun asiin akkam bulee duuba laal. Yeey. Ah ee miskiina wallahi. Amma akkam goote duuba. Laal wamaa bikum rabbii keetirraa haasoytaa bara. Rabbii keetirraa fitti haasoytaa bara. Qaala rabbunaa tabaaraka wa ta'aala. Ah inni ni gaariidha dhageesse. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Summa idhaa massakum ad-durru fa ilayhi taj'aruun. Wanni isin qabdan godhiirraa ta rabbiiti jedhe. Hoggaa inni dhufe uu jettan ibaara bar quraana irraan si haxa bar tafsiiraan si hime bar hiikaa. Taja'aruuna ni oriitan jechuun kun gara rabbiiti iyyitan jechuudha. Alla uu he himumaan balleesse malee kitaaba irra ni jira jechuudha. Lakki hin balleessine akka ati rabbi yaadattuuf hin rabbiin kee rabbii guyyaa saniiti rabbii halkan saniiti. Waan ajaa'ibu si himu arni isarraa gizeen si himu. Guyyaa san qofa nan dandeenye as dura na dhiisuma isaa saniin naaf ajaa'ibaan tana ajaa'ibaatiin sitti hima. Arraam taate baga na yaadachiifte. Tana dura wallaahi kabiroo silaa akkan na quba qabaate anuu arraan if yaadadhe. Hee abaluu kana likkiin itti himaa jaa. Ati as durumaa ukkam akkasin na dhiifte alla rabbiin numa gaarii. Barjummaa dabree hasan duraatis hedduun himee beeka. Dubbii tana dubbii ajaa'ibaati mataa isirraa sanuma qabadhu du. Karabbi irra si jabaa tokkoon arkamin. Agartee akkasitti shukru ni'ma. Diinii shakkarta, addunyaa shakkarta, qaamaa qalbii shakkarta, keessaa gubbaa shakkarta. Aboo waan shakkartu yoo dhabde ki jettee fitti himtuun siin jee. Wanni yoo inni dhufe sirraa fuudhe si yaachisaa hundi gati qabdi kafalii siin jee. Hanganuma laa akkanuma fitti himta. Fixeetiin jira. Maalirra rabbi shakkarra hogguu lubbuun siin jette kiyyattuun wanni yoo inni dhufe qasqasaa si kaase si yaachisaa hundi gati qabdi yaaddooma keessanii gatii kafaluu bar yaa rabbi tanaas niin fedha si jechisiisee bar hoggaa si jala dhufeen bar tanaas niin fedha tunis kan fuudhamuun taatu tunis fuudhamuun taatu duruu jettee bar suma ka alhamdulillaahi ijanii dadhaban hiraara lafa guutte. Hiraara lafa guutteeti. Teetiif hiraarsitee waan rabbii ka himan kanattis bakka dhabdee lubbuu teetiif bakka dhabdee rabbiin taatu na shakkari siin ja'a waan inni ju'uttis bakka dhabdee ifin hiraarsiniin siin ja'a ifitti bakka dhabdee cal bakka gaate abaarsa biro aboo rabbi nurraa haa qabu if keessa jette jetteeti haqa kafaltaaf. Siifii rabbii kee iddutti hanni muramuu qabu. Boo rabbiin waa si biraan qabu dirqiin if hin liqimsiisin naman. Akkasiif hin godhin. Innilleen akkasiif godhi siin hin jenne. An si barsiisuufiin siin ja'a. Sirruma safarii miizaanan irrisini akka hafuura fudhattuufiin akkana siin ja'a. Cinqamuu hoo ni dandeessa an akka hafuura fudhattuufin sitti hime dubu. Tokko shukru ni'ma akka ibaadaan du'aan sirraa qeebalamtu tokko kana goota lama. Inni sadaffaa al ikhlaasu lillah. Hogguu kadhattu sanii waan kadhattu. Na bira jiraadhu. Yoo ilmaan kadhatte diiniif hin qopheessa jii. Yoo maallaqa kadhatte namarraa hin duroomaani. Heyboo kheyrii gaafa rabbiin qaddareniin dalagaani. Rabbiin hin shakkara. Hi qananiin gabri qananiin rabbii gabricha irratti arkamuu rabbii jaalata jedhi. Shukuriidhaan hin godha. Kheyriidhaan hin dalaga. Uumaa rabbi irraa hin duroomaani. Boonuma jalaa hambifte ilaalati. Gartee namaan hin zallamu rabbi irratti hin boonu amma maallaqa bareechite ati. Maallaquma kana gizee kadhatame akka qeebalamu akka qulqulleessita. Ikhlaasa waan kadhattu qulqulleessu jirta. Ka darasaa ka sheekkanii ka diin kadhatu hoo yaa rabbi tanaaf kan ta'in tanaaf kan ta'in akka rabbiin narraa jaalatuun godha ji'eetiin si kadha jaa. Bar waan kadhatu bareechuu deema akka gatii harkatu soomana keessa. Akkana fardii kanas yaaboo siif hin jeetu. Naan nama jabaa odoon tahin lubbuu tee bareechin siin je'e malee. Agartee? Lituqbal rabbii kee biratti akka qeebalamtu. Hoggaa fuudhaa heeruma haraamirraa hin qulqullaawa jeetii. Hoggaaniif dalagata yaa rabbi namarraa hin durooma jeetii. Hoggaa akkanaa laal ni kadhatta amma sirraa hin fixa akka kutubaan hin dheeranne. Waan kadhattu kana maqaa dhooyteeti waan san kheyritti irkifta. Sawaaba ni yaadda. Dhugaatii uffata hiboo qananiin rabbii sirratti haa arkamtu ibaadaadhaan hin godha hiboo. Yaa rabbi addunyaa tanaa fi tanaaf niin dalagayyi. Ilmi ilmaan jiruu hunda akkana akka hajuu beeku akkanaa akkanaa rakkoo uuma rabbiitiin hiikaji. Hee faxina si haa godhu tanaa fi tanaafiin taha akkan rabbiif jecha dawaa namaa ta'u ji. Hidhaa aqlii fi qalbii sirraa hiikeetuma waarara sirraa fuudhee kanuma tolee dhaabbatu kana si godhaa bara. Keessa tolchaniiti weelkaam meeshaatti naqanii jedha. Mana kana keessa bareechaniiti meeshaa bareedduutti ol naqan. Amma naan keessa bareechuu jirtaa na wajji jirtaa ati dhiiroo salaan hin geenyeef jette isa moo. Soomana keessa meeshaa tolfattee waa waraabbatu teessa wayi badaa naan rakkamiin godhee akka gootu gartee waa sadi tawbaa shukrii al ikhlaas. Hee abal waan inni kadhatuuf rabbiin si beekee gartee waan ati yaa Allah jetteef si beekee bar rabbi tee qeebalamte meeshaa tolchiti. Eegana Hoggaanii fi zaata waan kadhattu deebite. Waan kadhattu kana ka wal caalu aammii haasii qaba akkas goota. Waan kadhattu kana har'a caalu goota. Eeganaa deebi'ee eeganaa deebi'ee waan irra caalu haasii fi Akka samii fi dachiin wal dhabdutti samii dachii irra bal'oo majmu'ul fataawaa li sheekh islaam akkana jechu jedhe. Amma hogguu kadhattu gosa waan kadhattuuti laal. Aboo hogguu janna hogguu kadhattan jannatarraa firdoosi kadha فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة وفوقه عرش الرحمن أخرجه البخاري جنة جزء خدت برندان ديني يا رب جنة ولانا كنا Hogguu kadhattu waan kadhattu bareechuu jechuudha. Haa eeganaa fixutti hin jira. Dhayxeeti sihi kadhaa fuula rabbii keetii gatteesse kana eegaree foo qabdaa beek. Soomana keessa xabiyaan tee kanaa baritti jirta. Hoggaa du'aayiidhaan wal seente siichi jiru. An tastahdira azamata Allah guddina rabbii kadhattu qalbii irraa qabaatu bakka teessu beeku rabbii kadhattu beeku. وإلا يكون من المعتدين كما قال شيخ الإسلام رحمه الله ربي روسنا به جامجان هقو ربي قد تسي قلبي دانا تنجر namni nuu kabaja qaba akka itti dubbisan qaba. Baala keedhaa fi nama guddaa walqixan dubbisan gizee nagaa jenni. Haasawni nama guddatti haasawanii fi haasawni baalagetti haasawan wal dhaba. Hogguu Rabbi kadhattu san guddina Rabbii kadhattuu beekuu hogguu bakka san jirtu. Adaba. Yookaan warra Rabbi irra wasanaa bahu Rabbiin hin fedhu jeeja Rabbiin suuratul A'raaf. Rabbi irra wasanaa bahuu jaama gizee kadhattu Rabbii kadhattu quba qabaatuu dhabuun adaba dhabuu jaama bakka san tolchita. San booda san booda al yaqeen Kadhaa kadhaa tee keessatti dhugumaan naaf qeebalaa qalbii teetiin atummaan isa dhugoomsi. Mee qur'aana kana narraa qeebali siifin hima. Akkiyyee jan rabbiin keenya. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون هبو خدتو Kadhaarraa gabroonni kiyya gizee si gaafatanii je naaf isii gaafate ma saabaa gaafatee gaafas amma bar soomanatti chi'aawu yaa nama gaala naaf isii gaafate gabroonni kiyya hogguu si gaafate akki jetteetti himtu ani kadhaa kadhataadhaaniin qeebalaa isin baana boo rabbiin keessan akka jedhe keessanii kadhaa kadhataadhaaniin qeebala jedhe naaf isi baana bar aboo nama gaarii dha yaa buleessa Kadhaa kadhaa sharxii lamaan si hima. Sharxii lamaan si hima. Naaf qeebalaa atummaan owwaadhu dura. Naaf owwaadha jechuun keessatti naaf qeebalaa jechuu kana qeebali. Si gala amma? Naaf qeebala jechuu kanaaf atuu owwaadhu. Hayyee tole taate akkas ta'u. Wal yu'minuu bi haanatti amananii jee isaan ee. Rabbitti amanuun kee agarteemi rabbitti amanuun kee naaf qeebalaa dhugoomsuun kee hamaaqa guutuun lafarraa fixxee jirta. Siifi niimaa rabbii walis yaa baasu ganaa fixeetiin jira. Hee falyastajiibuu lii adwool bayaani qabu. He falyastajiibuu lii haa naa owwaatanii je naaf owwaata jii dura. Ati qoy qoy atummaan if keessa harkattee mee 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 takka yaa barana yoo rabbiin kadhadhe niin harkadhaa jechuu kana ati if keessa harkattee atummaan. Falyastajiibuu lii. وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد حكمي Du'aa'ii kadhatuu. Du'aa'ii kadhatuu waajiba dirqama namni du'aa'ii hin kadhanne ni dilaawa jedha. Hay salaata salaatuu salaata shanan san gartee yoo salaatuu baate akka dilaawu sanitti yoo salaate akka ibaadaa akka sawaabatti akkas ilaalamaa namni du'aa'ii. Qaala shawkaanii tuhfatu raakiriin kitaaba jiru. Akki jeejan kalaama rabbii keenyaa irratti shawkaaniin ikki jee. Ud'uunii astajib lakum na kadhaa isiniifin qeebalaa jechuun Rabbii kun ajaja koottaadha. Namni ajaja dide dilaa'ee jira. Inna alladhiina yastakbiruuna an cibaadatii warreen kadhaa tiyyarraa boonan jahannam xiqqaatoo haala ta'aniin seenan jechuun kun na kadhaa je'ee ajaja namni dide ni qixaaxama. Kadhatuu rabbuma kadhatuu dhiisuun boona ja'amaa warra boone rabbiin ni cabsaa. Dubbiin tanarra fokkattuudhaan jirtu kashookaanii jiru kana kuno. Ahaa amma ati karaan sirraa gabaabsu jira. Yoo keetii rakkoon qabdee rabbi si fiduu kana du'aa'is cinquma seeti. Sunis kopha. Yaa Rabbi akkanaa fi akkanaan barbaada jechuun kee sun ibaadaa kophaati. Akkasi gajju'uu fi Rabbi maleedha tokko haqan godhanne aboo akkasi gajjuun sun guddinaan beekuun sun akkasi godhan Rabbii malee hin jirreefi saniifi sun haqa Rabbiiti. Rabbiin malee ka birootiin hin malu labsiidha ibaadaadha maqaan isaatii. Namaaf gadi hin jiinaa Rabbiif malee akka jenne san jira. Hayyee haaya tole kadhaa Rabbii isaa kadhatu akkas godha. Dura du'a uummata naa'u keessa akkasi beekuu qabu. Waajibaa hadide ni qixaaxama hadiisa Tirmizitti. Innahu man lam yas'al yaghdab alayh. Rabbiin nama isaan kadhanne itti dallanaa. Rawaahu Tirmizii wa hassanahu al-Albaani. Fadaa'ila darajaa du'aa'ii yoo feete immoo addu'aa'u yanfa'u mimmaa nazala wa mimmaa lam yanzil rawaahu Tirmizii wa hassanahu al-Albaani. Du'aa'iin balaa dhuftee ni kaafti na wajji jiraadhu. Du'aa'iin balaa dhufte sirraa kaafti ta dhufuu deemtu ta ganaa hulaatti haa cufu itti cufti jedhe. Addu'aa'u yanfa'u mimmaa nazala wa mimmaa lam yanzil rawaahu Tirmidhi wa hassanahu al-Albaani. Du'aa'iin balaa dhuftee harkaa si qabdu ni kaafte kaasi darbi humaa rabbi jiraa waa takka illee isarra keessee ni hirkattaa qaban. He taganaa dhufuu teessu danqaraa sirraatti haa kaa'u ni qeebalamti jechuudha. Haaya darajaa du'aayii ta'ee hayi. Ifirraa dalagiidhaan sitti himu jira qabadhu. Sitti hin taa'in ifirraa dalagii. Dalagaan akkas irraa deemtu khutbaa duraa irratti himeetiin jira. Waan dalagaa akka gaariitti oofu khutbaa duraa irratti himeetiin jira. Maalfa sii bilcheessiti kunoo sitti himu jira siif haajaa ta'e idduudhaa baheetiin jira gana. Hayyee hadiisa kaanitti Tirmiziin kajee Nabiin Rabbi ka dubbate karaa hadiisa Tirmiziin odeesse laa yaruddul qadaa'a illa du'aa. Waan Rabbiin si qaddare du'aayii malee kasirraa deebisu hin jiru. Du'aayii kadhatuun keetis qadar. Yoo sii dabarse kadhatta. Dubbin akkas harka wal hin dhoytu. Ibnul Qayyim nyaataa dhugaatiidha jaa. Nyaataa dhugaatii dhiiftee yoo na quubsuu dur dabarse na quubsaa jettee bada maraataa jijjee. Ilmiin tun ni bareeddi yaada wal. Ilmiin tun ni bareeddi. Amma mee ilmiin ni bareeddi siin jechuu kiyya dura. Namni tokko akkas jee firraa sin dhorkati. Mee irraan sii deebi'e irraan sii deebi'e. Bar kitaaba santu akkas jaa. Akki jee. Boo rabbiin waan naa kennuu dabarse jee. Waan naa kennuu dabarse. Yoon kadhadhees ni kenna. Yoon kadhatu baadhees ni kenna. Sirrumaa bar. Mee amma sirrii miti hin qaafattu ati. Qaanii bara ammas. Amma beeki inni isa dubbiit itti ulfaate si harkaa ba'u jira beeku. Kitaaba qabu Zaadul Ma'aad Ibnul Qayyim katabe. Rabbiin jaaji na hojiji Rabbiin yoo naa godhuu fedhe kadhadhuus naa ni godha. Yoon kadhadhees naaf godha. Anaa godhuu yoo dabarse moo akka lachuttuu ni godha kamal isin cinqin isin agaartan maal sirrii bal. Aya akkin jeegaa Rabbiin nyaattus beela si ni baasa. Yoo beela si baasuu fedhe nyaatuu baattus beela si ni baasa. Barni danda'a lachuuti. Dogoggortee jirta jedha immoo kiyyaa saniin. Rabbiin danda'aadha. Ilmi ilmi tana adaba waaddaan qabu kana ana asin jira lamma. Fideetuma hoggaa inni fidee kaabii guddoo takka asin nyaqa itti godhe siinoo guddaa tokko fidee irra gannaqe firraa kaasi jedhu. Yoo nyaattes beela si ni baasa. Nyaatuu baattus beela si ni baasa. Lachuutu dhugaadha. Maramii ta'a kan mana dhabu. Nyaatuun kee qadara amma ilmiin siif amma. Nyaatuun kee qadara firdii. Sababa dhagaa rabbiin qaddaree. Wakulu washrabuu jeebat. Rabbiin qaddaree ee. Nyaataa dhugaatiinis ifiin hin baasu walirratti uume. Jarri lamaan wal qabbaneessaa jennaan walirratti uume. Ahaa. Naqadhuun yaamina rabbiiti. Siifiin qeebalaanis tasaati. Irraa qabaatu baattu ni dhiifta kamal. He? Ahaa. Duuba ganaa waan dur naan kennin naaf kennaayii siin jee. Waan tana dura naan kennin naa ni kennaayii siin jee rabbiin. He? Eesiif kennaa atummaan nyaadhu beela ni baata. Hanga dhagaa maal? Haftee gara minaan mintee jee. Aboo waan hin ganaan harkanne hadiisa beeki gaarii fu tirmizii odeesse jee himee beeka. Qalbii tana fudhachiisu yaanaa beeki gizeen akkana jedhe. Ittuma amani barana itti baana humaa wallaahi rabbii guddina qabuun si kakadhaa itti baataan siin jedhu. Kee rabbiin gaarii irraa bani itti kenni waa takka illee nambisin. Takka nambisin hulaa bakka banadhu. Maaliifoo nu markatta wallaahi ni hirkatta. Aha nyaataa dhugaatiin kun qaama keetiin wal fayyadaa tana qaraatee as duraa fixxee jirtaan ati sila. Tanuman narraa deebisi teetumaa nyaadhu malee. Wanti wal dalaydi wallaahi sababa akka wal fakkeesse. Ibnul Qayyim. Tanaaf hin bareedina ilmiidhaa ja'a beekan. Hadiisatti kiyye waan rabbiin dur qaddare kasirraa jijjiiru rabbi malee hin jiruu jee waan ganaan harkannee harkatu teessa. Waan ati hin harkattu siin jee lala maanaa hadiisaa sitti himu waan akkanaa abalu ati hin harkattu jee ta rabbiin si murteesse wan akka ganaa deebitee itti hirkattu du'aa'iin malee hin jiru rawaahu tirmiidii wa hassanahu albaanii. Akkanaa siif haajaa ta'e idduun banaadha karaa. Itti qophooyta gaafoo. Waa taatee barana baga rabbi nu jiraachisee wi. Akkasuma haya jecha tokkicha kanaan hin xumuraa tokkicha kana narraa qeebalu. Akki jedhan Ibnul Qayyim rahimahullah. Addarbu bidaaribihi assayfu bidaaribihi seeyfiin abbaa humna abbaa dhahuutiini waan dhooyte murtii jedhe. Qarrilleen qara taatuma ifiin nama muru jee humna abbaa dhahuutiin laalama jee. Na bira jirta humna abbaa dhahuutiin laalamaa jee. Bakka dhahuu qabu qofa haa dhahu. Zaata isaatiin qofa qara haa ta'u lama goote laala. Bakka dhahuu qabu haa dhahu. Zaata isaatiin qara haa ta'u. Kun guutuun ifiin sin godhu humna abbaa dhahuutiini muraa jedhe. Bidaaribii akkana hoggaa jettu. Du'aa'ii gizee kadhattu keessa keetii atummaan rabbii kee kanarra yaqiinaa fi abdii qabdaayii achiin waa fuudhaa. Rabbii kee kanarra yaqiina qabdaayii murannoo irra qabdaayii bakka saniitu waa fuudhaa. Amma fuudheetumaan ani kana mataa kiyya keessa dalage. Yoo haftes tanaan hafuu teessii ta tanaan haa tolcha jedhe. Maaltu sii fi rabbii kee hedduu jira. Harka kennee naqee balii hulaa fuula siin cufu siin hin jenne. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين أقم الصلاة.